Gizee achi gola san keessa iyyan sagalee asit dhaga'u. Maal inni inshaalla lafeen adii. Gizee gola san keessaa iyyan asit dhagayaa jechuudha. Isinii galee. Amma gaafa deemee reedii bira dhaqe achi roomaantikiin mataa kiyya irratti. Gaafa deemee mubaarakiin bira dhaqe roomaantikiin mataa kiyya irratti. Anillee deemee deemee warra jaarsa qabu waliin hiriyoome jechuudha. Takkittiin gara lafaan harka jirtullee kutte makiinillee. Kutte. Anama takkaa ibsaa fi makii mana jiran dhaqee sila dhaqee beekaa. Eegisee sargi dhaqee garuu kophaa isaa kophaa isaaniitti takka hin dhanne alhamdulillah. Maaliif jennaan warra ho'a ho'aa kana jechuun kophatti dhaquun ni sodaachisa. Anama yoo dhaqee haadha seenaa qabadhee aanan tiyya sabaree qabadhee dhaqee mucaa kennaaf jechuudha isinii galee aanan xuunxootti sabaree qoraasumaatitti kuna sabaree an qopheesse isinitti barsiisaa qoy. As laalaa amma tanatti jechuudha. Galgala galgala mataa mataa gubbaa nama kaa'uu barbaachisa isinii galee. Baradhaa warroonni ganaa heerumuu deemtanillee. Jaarsa keessan jechuudha tama galgala paastamaa fi mokoroonii galgala itti kennitanii yookaan ammoo xibsii gammaa galgala itti kennitan bichaa keessaa xam godhuu wabbulaa osoo hin taane waan akkana akkana tana mataa gubbaa kaayaa qoraa isaati jechuudha. Qoraa isaati qoraa isaatii mataa gubbaa kaayaa dhageeffadhaa warroonni ganaa heerumuu deemtan kan jaarsi keessan ganaa ijaazaa bakka birootti isin dhufuu deemu. Ani isinii barumsa dabarsuudhaaf gaafa heerumee jedhe asirraa na dabarsan isin hin beektan. Gaafa heerume gaafa harka tokkoo bu'ee jedhe hin beeka ani. Hin beeka. Gaafa jechuudha qubni qubni qullaa taa'u kun asirra waa godhate akka asirraa na dabarsan nan beeka. Nan beeka asii galee. Hin beeka. Agatti saniif isinuma gorsa'an. Jaarsa keessan galgala waan barbaade haa nyaatu, homa barbaade haa dhugu galgala. Homa barbaade haa nyaatu, homa barbaade haa dhugu. Tana tana mataa isaa gubbaan dhabina argitanii ilaali bakka tana argitanii xuunxoo jechuudha. Galgala jechuudha. Mataa irraa akkana tuttuttanii tuttuttanii kaaftanii ka'ii waa uni jettanii. Ka'ii waa uni argitanii ka'ee lafaa jiraami tanaan ol qabateeti kubbaayya buusuudhaaf hin deemta biiftiiti. Kubbaayya buusuudhaaf. Tana gadi qadaadde xum gadi goote lafa ol ka'ii xaxaxaxaxaxaxaxa. Dhiiga bakka deebisee jechuudha argitanii dhiiga bakkatti deebise. Sanii bar dhiiga bakkatti deebise. Ganama gizee gadi baheetiin jedhu waan girgiddaa dhiibaa buleen fakkaatu jechuudha alhamdulillah. Waan girgiddaa dhiibaa buleen fakkaatu. Yoo galgala tana tana dhugaatiin qansiraa hojjete jechuudha. Tana dhugaa qansiraa ofiirra yoo bule ganama gizee gadi bahe ilmoo haati irraa duute hin fakkaatu jaarsi keessa. Kuti dabar makiin eessa jirti fedhe kana gaafatu jira. Maal du'e kana hin gaafadhu deemi ibsaa bakka makiin jirtu. Hay uummanni sila maal barbaade sila narraa jedhee bara. Hin maraate sila uummanni maal taata faatee mana madaama ofii nagoma kaayise. Ka viidiyoo isaanii jala deemtanii jaarsa keessan abaartan hanqannaan. Meeti kiyya bada donqooroon sun itti sheer godhaa. Kiyya gowwaan sun meeti waan akkanaa kanan beeku itti sheer godhaa. Kiyya taljii maaliin sun qorraan sun waan akkanaa kana hin beeku meeti sheer godhaa. Habiibti alhamdulillah jedhi. Sun hin jirtu yeroo ammaa. Kan markaa qabdu sanitti donqooroma sanitti alhamdulillah jedhi. Donqooroma sanitti alhamdulillah jedhi tika didu iyyan didu. Wallahi tika didu iyyan didu donqooroma waa takka sapiraas godhuu hin beekne sanitti alhamdulillah jedhi. Donqooroma roomaantikii hin beekne sani alhamdulillah jedhi. Taani ammoo wannummaa na gaafattaniif hin jirtu. Laal. Amma sa'aatii ammaa kana haati isiitu osoo gaafattaniiti hin beekan bakka isiin jirtu jetti. Ana wanni na gaafattaniif hin jirtu makiin meeti makiin meeti. Makiin eessa jirti makiin maal godhaa jirti. Maal beekaree ani waan isiin godhaa. Maal beekan. Kabsaa godhaarti ta'e machi buuzii godhaarti ta'e allichaa godhaarti ta'e firfirii godhaarti ta'e maal beekan waan isiin dalagaarti. Kutii bar maal godhaarti fedhanii na gaafatanii bar. Warra koomentii kana wallaahi billaahi. Nama raachuu deeman nama raachuu. Yoo dhiiftee onlaayinii dhuftee illee deemi jaarsa keetiif akkas ta'i. Deemi jaarsa keetiif akkas godhi. Deemi mana keessa ol deebi jettan osoo amma asirra illee dhufte. Anoo yoom fuula tola garuu jaarsa kiyyaaf alhamdulillah. Nama amma wal janaa janaa jirruuf. Addunyaa kanarraa wannumaan akka kan keenya gammachiisu hin jiru yeroo hunda du'aa naa godha yeroo hunda. Yeroo hunda du'aa naa godha wannummaan akka kan keenya gammachiisu hin jiru. Daqiiqaa takka yoo sii bilbiluuf hello yoo siin jedhu akka waan nama bakka fooqii fooqii irraan ijaareetti gammada naan jedha. Du'aayi naa godha jechuudha. Isin maraattuudha naan jedha malee. Isin haati faati sun sabaa hin qabdu naan jedha malee. Eessaan haasa'ee eessaan tanaffasee fixadha kun coloo kennatti ol. Haa haasa'u nan dhiiftanii guys, an gizee kophaa taa'ee haasa'u appetite iin na banama, appetite iin keessan haa cufamu warra modiiteraa kan. Haa haasa'ee fixadhu nan dhiiftanii. Eessaan haasa'ee fixadhu? Ilaalme ofumaa ol galcha, ofumaa gad darba, isin lamaan rabbumatti wal isin kaase. Isinii galee. Kanaaf gizee namni tokko tokko wal bira dhufeetiin jedhe, namni waa kennaa walii kenninaan haadha faata yaadattan. Namni fiqirii axxaaxxamuudhaan wanna jennaan haadha faata yaadattan. Asliidhaaf amma asliidhaaf haadha seenaa yeroo baay'ee yoo waliin gadi baanu ladda isaanii dhaabadhee suuraa ka'uun sin qaanfadha. Na rarraaftan kan akkana fuutanii reeffaki inde bara akka keessaniif akka isin na gootanii miti. Nama lukaan fayyaa qabu miti, harka qaamaan fayyaa qabu miti, jaamaa akkana taf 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 jedhaa deemu kanatti kama heerumu jechuudha, isin jalaa galalli jechuudha. Inde amma sanillee gaafa heerumellee bara waan ayyaadun beektani, gaafa heerumellee illee gali online irraa jedhan, gaafas illee online irraa gali. Yoo Harargee heerumeetiin jedhama, ay baguma Arsiin ta'in, osoo dhiira Arsii taate qaata galche. Mee warri baga osoo warri baga dhiira Arsiitii heerume jettan lakkoofsa 8 tuqaa. Osoo dhiira Arsii ta'e qaata galche. Baguma baguma rabbiin amma heerumte illee online irraa gadi hin teettu nama kadhattaa. Gaafa heerume illee saniin na wareersita. Nan beeka bar. Nan beeka bar. Amma yooma online irraa illee galeetiin waggama 2 3 jira miti jaarsaa bakka kennu. Anamma yoo heerume biyaansi biyaansi waggaa 2 jaarsa kiyyaa waliin romantic saqqaluu fedha. Romantic isaa waliin. Isaa waliin romantic saqqaluu fedha. Jaarsa kiyyaa wajjin jechuudha. Time isaaf kennee jechuudha. Full time waan jedhamu. Full time give your husband waan jedhamu wayitu jira jedhu. Full time isaaf kenneetiin power kiyya laal, energy kiyya full godhadheetiin deema malee waggaa tokko keessatti godhadhee luka lukkuu na kajeelchise, giseen ni gabbamu, giseen ol deemamu, maan na godhaarta, maan na fayyadaarta de wal fuudhanii ji'a laal, wal fuudhanii ji'a 5, ji'a 5 yookaan ji'a 4 yoo akkasitti qajeelatti ulfaaya jette laal, ji'a 5 yookaan ji'a 4, achi booda ji'a takkaa qabee haga ji'a 4titti si dadhabsiisa, si dolloojjisa, shunkurtii si jibbisiisa, suuraa isaa arguu si jibbisiisa, ijaan isaa arguu na waa hunda si jibbisiisa. Ji'a 5 gaafa ol tare lukkuu fidi jedha kan jirre kan haaqimii kan keetiin ala. Deemi paastaa fidi jedha.